Amma rifeensa isaanii tolfataa uffata isaaniis uffataatiidha kan turani. Rifeensi keessa baay'ee bareedanii mimmiidhagdaniitidha kan jirtani. Egaa shamarran yeroo qaammeen gahu rifeensa isaanii haalli itti tolfatanii akkasumas immoo haalli uffannaatti uffatan jala bultii irraa kaasee ji'a tokkotti kan qophii taasisanii ji'a tokko duraadha too qaammeen hin gahin kan isaan qophii taasisanii gaafa jala bultii immoo keessumaayyuu hin ho'a. Ji'a tokko kana keessatti immoo sirboota sirbaman aadaadhaan wantoota wal qabatan kan isaan itti qophaa'aa turani. Egaa nuti simee waa'ee maal qophaa'an laata isaan faana turtii taasisan faana tura mee hundumti keessanuu baga nagaan dhuftanii jedha. Tole mee qaammee akkamitti qophaa'aa jirtan? Qaamee jala bultii kabajaa jirra. Guyyoota kana rifeensa keenya sirreeffachuudhaan ayyaana bara haaraa kabajuudhaaf uffata keenya sirreeffanne. Mee maal qophooftani mee qaammeedhaa fi sirboonni isin qopheeffattanis immoo maal fa'i? Sirboota gaafa ayyaana bara haaraa sirbaman abaabilee fa'aa qabanneetiin jirra. Ayyaana bara kanaatiif sirbuudhaaf qophiitti jirra jechuudha. Mee abaabileedhuma waan jedhu maalidha? Abaabilee jechuun gaafa ayyaana bara haaraa shamarran walitti bahanii akkamittiin aadaa isaanii ibsachaa kan itti agarsiisanidha. Rifeensa isaanii sirreeffatanii uffata isaanii uffata aadaatiin mimmiidhaganii shamarran guyyaatti bahanii ayyaana bara haaraa san ittiin simatanidha. Tole mee yeroo qaammeen gahu shamarran gurguddaan nurraa yaa'ee xixiqqaa guddifannaa jedhaniiti kan kaafama hawaasa keessatti amma isinis qophaa'aatiidha kan jirtan nama gaggeessuudhaaf itti kaasan jira bara kana. Heerumtu heerumaaf qophoomte keessatti hin jirtu. Akkasumatti bara kanatti nama heerumsiisuuf qopheesse hin jiru. Ayyaanuma qofa kabajachuudhaaf qophiitti jiru. Mee qaammeen gaafa dhufu miira akkamitti deebi'u? Miira gammachuu bara haaraatti akkamittiin akka simannu bara haaraadha. Bara kana xumurree bara haaraatti ce'uudhaaf jirra. Gaafas immoo taphni gaafas taphatamu. Guyyaa sana gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Akkamittiin waggaa guutuu eegaa turra guyyaa sana. Aadaa keenya ibsachaa abaabileen gaafsan jechaa taphannu sunniin yeroo hundumaa yaadannoon sammuu keenya keessatti ta'anii waan jiraniif baay'ee eegna guyyicha. Tole gaariidhaan mee gila kunnis buqqifannee margas kun marga jiidhaas qabannee jirra manneen namoota garaagaraa irratti egaa boru socho'uudhaaf qaammeen gaafa dhuftu miira abdiiti kan isheen namatti hortu birraan baranaa oodaa jedhu keessaayyuu hawaasa biratti birraan dhufu maal akka ta'e abdiidhumaan ammumarraa hawwii shamarran qaban kan itti ibsuudhaaf itti qophaa'aa jiranidha. Tole mee egaa amma guyyaa borurra kaafamee amma gaafa barri haaraa birraan bari'utti bakka garaagaraa deemameeti kan inni sirbamu manneen namootaati. Mee ka'umsaa fi dhuma qaba qaammee haalatti jalqabamuu fi haalatti xumuramu. Nuti akkuma warra nu duraarraa barretti qaammeen mana nama naannoo itti jiraatan san keessatti mana nama hangafaa ta'e irraa eegalama. Mana nama jabaa jedhamee eegamu nama jabaa jechuun diinagdeedhaan yookaan maallaqaan osoo hin ta'in akka biyyattiitti akka biyya sanaatti akka ganda sanaatti nama umriidhaanis waa maraanuu namoota san dursan bira achii jalqabna nuti akka naannoo keenyatti hangafarraa eegalama. Hangafarraa eegalame tartiidhuma manneen ganda san keessa jiru mana hundumayyuu deemna. Warreen amantaadhaan immoo aadaa kana ofitti hin fudhannes jiru manneen akkasiirra darbaati. Warra immoo amantiin hin daangessine jiru manneen sana immoo dhaqnee taphannee gammachuu ayyaana bara haaraa waliin dabarsinee warra sana waliin nu eebbisanii eebba isaanii fudhanneetiin kennaa adda addaa nu kennu fi shamarran gaafas dhadhaa nu dibu. Wantootuma akkasii kanaaf taphuma guyyaa sana taphannu fa'aadha. Egaa mana nama hundumaa deemanii gaafa san namni qophaa'ee isin eeguu waan qabuun kan inni qaammee nama simatani. Egaa qaammeen abdiidha miira gammachuuti miira fuulduratti namni waan abdatu tokko akka argatuuf illee ofii isheetiif carraa gaarii qabdeeti kan isheen dhuftu jedhu. Mee sirboota immoo asirbu nu sirba qabee. Tole mee atumti nu jalqabame. Abaabilee yaa abaabilee yaa abaabilee abaabilee yaa abaabilee yaa abaabilee
Amengese kunni buki fanna kota ya jolle kota ya jolle. Ababile ababile ababile. Amengese kunni buki fanna kota ya jolle kota ya jolle. Ababile kamenu dufte kamenu dufte. Ababile kamenu dufte kamenu dufte. Ababile ya hababile ya hababile. Tabanna kota ya jolle kota ya jolle. Ababile ababile ababile. Tabanna kota ya jolle kota ya jolle. Iyo ya babo biraya danguleo. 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 Dangule jedu dangule. Wana ditok heruma jedu wani nolle toko ya babo biraya danguleo. Iyo ya babo biraya danguleo. Kashiya mana kashiya kashingo man dubba ma jibugatilo lama ya babo biraya danguleo. Iyo ya babo biraya danguleo. Iyo ya babo biraya Maafin kanu? danguleo. Iyo ya babo biraya danguleo. Asesa gofarengo Asesa gofare gota biramparana oda. Asesa gofare gota biramparana. Asesa jedani garanu rasani maloya iriya. Adanu basani sinjette iriyani. Kawe amma kata sadeti itti tolchi ijari yaaboke abeti. Shakar gubba burri marmare kota gala ya warra baale sinin jetti folleni. Asesa gofare gota biramparana oda. Asesa gofare gota biramparana dangashe balule sirbesi galure. Dangashe balule sirbesi galure. Dangashe arrengar kureke kadachasi tiksi. Dangashe kamendar kugese papachasi sirbi. Dangashe wala wala oli. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenyatti bashannanaa bu'aaraa akka jirtan abdii qabna. Keessaa yogaa qaameen miira abdii fi miira jaalalaa miira tokkummaati kan isheen qabattee dhuftu. Egaa shamarran asitti argitanis egaa sirba qaameedhaaf tolu itti qophaa'aatiidha kan jiranii. Egaa mana namaa yeroo deeman kan sirban akkasumas immoo kan ittiin taphatan yeroo mana namaa irraa deemanii immoo kennaa argatan waan jedhanii eebbisanis sirboonni hedduun aadaa isaanii isaan keessa waan jiru dhalootaa dhalootatti isaan faana darbaa waan dhufeefi itti kan guddatan gurguddaa isaanirraa yaa'irraas barataa kan dhufanidha. Kun immoo warreen jalatti guddatanidha. Mee amma immoo yeroo mana namaa seenanii kennaa fudhatanii ba'an maal jedhanii sirbu? Ya handako kakatu, ya handako kakatu, ya handako kakatu ya handako kakatu. nuuf kennite ya gifti adbarin si falatu, adbarin si falatu. Nuuf kennite ya gifti adbarin si falatu adbarin si falatu. Malkata idila, malkata idildila, Malkata idildila malkata idildila. siha kennu ayyoto muca morma bilbila, muca morma bilbila. Siha kennu ayyoto bilbila muca morma bilbila. Menor koran korada, man kor
siifaa kennu yaa gooko ayyaanumti waggaadha ayyaanumti waggaadha siifaa kennu ayyaanumti waggaadha ayyaanumti waggaadha